Itoophiyaatti gatiin boba'aa dabalaa jiraachuu himame. Ministeerri alaa Iraan irra deebiin Israa'el akeekkachiisan. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp buufata boba'aa guddicha Iraan akka haleelan dhaadatan. Ashamaa kabajamtoota hordoftoota keenya, nageenyi keenya kabajaa isin haa ga'u jechaa, amma gara bal'ina oduutti darba. Sababa waraana biyyoota baha giddu galeessatti hammaataa dhufeen Itoophiyaatti gatiin boba'aa dabaluu akka danda'u ogeeyyiin dinagdee akeekkachiisaa jiru. Akka ragaan agarsiisutti Itoophiyaan boba'aa ishee 100% ol gabaa addunyaa irraa bitti. Sababa waraana giddu galeessatiin gatiin boba'aa gabaa addunyaa irratti yoo dabalu, Itoophiyaa dabalatee biyyoota guddachaa jiran irratti kufaatii diinagdee hammaataa fiduu danda'a jedhame. Walitti bu'iinsi Israa'elii fi Iraan gidduu jiru sadarkaa sodaachisaa irra gaheera. Ministeerri alaa Iraan ibsa dhiyeenyatti kennaniin, yoo bu'uuraaleen misoomaa keenya, keessumaa warshaaleen boba'aa fi humna anniisaa lammataa rukutaman, obsa tokko malee tarkaanfii cimaa fudhanna jechuun Israa'el akeekkachiisaniiru. Sababuma kanaan Iraan dandeettii misaa'ila ishee kan fageenyatti dhukaafaman gara galaanaatti naanneessuun doonota waraanaa ammayyaa hamma yoonatti dhoksaa turte fayyadamuuf qophii ta'uu ishee agarsiisaa jirti. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ibsa dhiyeenya kenneen, humni waraanaa Ameerikaa iddoo buufata boba'aa guddicha Iraan, Hargi Ayislaand fi bu'uuraalee waraanaa Iraan dhuunfachuuf dandeettii guutuu akka qabu hime. Tiraamp akka jedhutti, haleellaan Precision Strikes kanaan dura raawwatame dandeettii ittisa qilleensaa Iraan guutummaatti diigeera, kanaaf yeroo barbaannetti to'achuu dandeenya jechuun dhaadatan. Sababni Tiraamp dhaadataniif Iraan karaa galaanaa Harmuuz daldala boba'aa addunyaa danquu yoo jaalte, Ameerikaan odola kana guutummaatti to'achuu dandeetti jedhan. Iraan gama isheetiin obsa hin qabnu jechuun misaa'ila ishee kan fageenyatti dhukaafaman gara galaanatti naannessuun akka qophoofte agarsiisaa jirti. Egaan kabajamtoota jaallatamtoota keenya, gabaasni keenya kan guyyaa har'aa asirratti xumurama. Hanga sagantaa keenya itti aanuun walitti deebinutti nagaaf tasgabbiin isiniif haa ta'u, nagaan nuuf tura.